Yoo yaa harka fuunee akkam jirtu ummata jaalalaa fayyaa keessanii nagaa kootii galataa waaqayyo isiniin jedha. Nyaanyi waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu, mana jirtanitti, mana gola jirtanitti, biyya jirtanitti hundumattuu isiniif haa baay'atu, nagaa ta'a isiniin jedha. Har'a viidiyoo tokko qabadhee isinii dhufee zayitii hojjedhaafani. Zayitii mataa hojjechuun barbaada. Na zayitii mataa hojjechuudhaaf zayitii gosa lama qopheeffadhe. Na sigaa maxabashaa yoon roozamariidha, xuqurraa asmuudii yookaan qimamii gurraacha, abishiin jira, qurunfudiidha. Roozamarii gosa lama nan qopheeffadhe. Kunnoodha. Kun firiijii jiidhuma ta'e firiijii keessa la tureef akkana gurraacha'e jiidhaadha. Baradoo keessa ture. Na akkasii kun immoo zayitii weeraati. Inni kun immoo inni addaatu kun zayitii suufii, zayituma nyaataa ta'e kan suufiiti jechuudha. Na oliveeraa qopheeffadhee jira tokko jechuudha. Innaa isa kana mummuree qopheeffadha isiniin jedha. Distiitti zayitii danfisuu distii gogaa ta'uu qaba. Qopheeffadheen jira walumaan ilaallu isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa isa kana sadeen xiqqoo ishii nan tuma wayin nan daaka. Ashee hordoftoota kiyyaa kana mummuree qopheeffadhee jira. Qoluma isaa wajjin jechuudha. Akka gaariitti dhiqee mummuree qopheeffadhee jira jechuudha. Faaya bareedaa asliidha. Bitanii haaraadha jechuudha. Ishee isa kana sadeenuu bakkee tokkotti baay'ee silliqoo osoo hin taane xiqqashuma daakaa jechuudha. Xiqqoo harka tokko sila ta'eef naatti naami jechuu dide. Siin jedha baay'ee silliqoo osoo xiqqashuma ishee shirkatti akka jedhu maaliif kun jedhee waliin dansaatti naqee waliin ga'uu waliin fudhatu faayidaan qabu jechuudha. Harki tokko silateef naa na kunis roozamariidha. Roozamarii goggogaadhaan jechuudha. Isa kana isa kana immoo tashamatadha. Amma kuni waan meeqa isinitti fakkaate? Abasuuda gurraacha, roozamariidha, abishiidha. Abasuuda gurraacha, roozamariidha, abishiidha, qurunfudiidha. Waan shan jechuudha. Waan shanii
zayitii gosa barbaadatti naqachuu dandeessu jechuudha. Kuni zayitii weeraati. Zayitii weeraa. Kun immoo zayitii suufii, zayitii nyaataa jechuudha. Qo'aasni kan agarsiisan yoo saayii. Isin zayitii gosa barbaaddan zayitii kanaa jechuudha. Zayitii nyaataa ta'ee zayitiin boqqollootis baay'ee bareeda. Kuni zayitii suufiiti. Zayitii kokonaatii, zayitii gosa barbaaddan zayitii mataas walitti maktanii hojjetachuu dandeessu jechuudha. Amma ibidda qannasee jala godha jechuudha. Ibidda faaworisaa qannasee jala godha jechuudha. Walumaan alaan. Amma gaazii kiyyaara godhan jira. Amma faaworisaa qannasee jala godhee suuta hidhee ol nyaatutti ni eega jechuudha. Suuta hidhee eegnu agartanii ulfaadha. Amma wanni ol nyaatutti ni eega. Akka gaariitti ol nyaachaa jira. Hingaa jechuudha. Daqiiqaa 10 taasuu ta'ee tan takka ture. Ol nyaatee jira. Ol nyaatee jira akka gaariitti jechuudha. Amma kana sa'aatii 24 guyyaa barbaadan teessisuu dandeessu jechuudha. Sa'aatii 24 teessistanii dibachuun ni danda'ama. Garuu ani guyyaa 3-4 akkanan teessisa. Akka fedhatin jechuun silan qabuufu zayitii biraan qaba. Akkanumatti kana keessaa na xallalu jechuudha. Sa'aatii 24 booda keessaa xallalu sin dandeenya. Sinin jedha. Baay'ee bareedaa. Fayyadamaadha. Mataa keenyaaf baay'ee bareedaadha. Keessattuu ijoollee mataa keenya caccabuuf yeroo dhiqannu akkanatti zayitii hojjetanne gizee dhiqannu akka gaariitti dibnee mataa keenya dhiqachuu barbaachisaadha. Mataa gogaa dhiquurra yoo mataa keenya sim jennee dhiqnee hiiknee hin bubuqaa, hin ciccitaa mataan keenya bootadhaa bira jechuudha. Zayitii barbaanne dibannee yoo dhiqanne mataan hin buqqa'u. Maaliif jijjiiramti la argeeffanaani yeroo hunda zayitii bichaa osoo hin taane wanna barbaqqa wanna mataa keenyaaf nuuf ta'an dibannee yoo wannoo jenne jechuudha. Yoo dhiqanne faayidaa guddaadha. Kana amma xiqqoo ishii lafa teechisee raawwadheedha caarmusitti naqee qadaadee ol kaa'aa jechuudha. Bakkee caarmusii qadaadoo shaggaatti gaxxamu jechuudha. Isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Video kana jaallattan laayikii godhaa. Warroonni immoo video kiyyaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Jala keessaniif komentii barreessaa na jajjabeessaa isiniin jedha. Warroonni dandeessan immoo share na godhaa isiniin jedha. Isinan jaalladhaa. Fayyaa taa'aa isiniin jedha. Obboloota koo fayyaa naa taa'aa. Ciao ciao.